نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleewwan kiyya, sahaabaa keessaa nama Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sadarkaa isaa ol fuudhe baay'eedha. Kanneen keessaa sahaabaan hundi isaaniituu Rabbiin biratti jaalatama. Garuu jara keessaa mee tokko guddaa isaa haa laallu. Umriin guddaa jechuu miti, dalagaan guddaa ka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sadarkaa isaa ol fuudhe. Kanneen keessaa Zayd bin Haritha radiyallahu anhu ardaah. Zayd haati isaa fira ofii gaafachuuf wayita deemtu karaa irratti agartee, zamana san Qureeshni jaahiliyyummaa keessa jiranii islaamummaatti hin seenne. Yeroo san agartee karatti agartee yeroo san baay'ee wal loluu turan, gosaan wal fixan. Kanaafuu waraanni agartee gosa biraa dhufee mucaan kun agartee warra booji'ame keessa seene. Ummanni kunis isa fudhatee, warri isa booji'e kun Suuq Okaaz jedhamee ka beekamutti, kan naannoo Xaa'if jiru, Makkarraa xiqqoo yaani hin fagaataa, Xaa'ifitti kalu achitti gurgurame jechuudha. Ergasii ka isa bite Hakim ibn Hizaam ka jedhamu kuni fudhatee isaa fi ijoollee yookaan ammoo waan gabroota bitate kana waliin kara Makkaa deeme. Makkatti eega galee adaadaan isaa Khadiijantu bint Khuwaylid isa gaafachuuf nagaa irratti qara'uuf dhuftee, achumaan agartee Hakiim ibn Hizaab ibn Khuwaylid kun agartee gabroota kana keessaa Zayd ibn Haritha isaanii kenne jechuu in filatanii isa filatan Khadiijaa radiyallahu anhu. Eega sanii hin galataniin. Erga Nabii sallallahu alaihi wasallam nabitti heeruman booda isaanis Khadiijaa radiyallahu, haati teenna Khadiijaan Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam akka badhaasaatitti isaanii kennite jechuudha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam mucaa kana ni fudhatan. Umriin isaa agartee wayita booji'ame kana waggaa 8 akkana waan ta'u. Nabiin sallallahu alaihi wasallam osoo waliin jiraatu, Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam baay'ee jiruu gammachuu qabaa ture. Nabiin sallallahu alaihi wasallam gabrummaa irraallee isa baasanii jiru. Nabiin sallallahu alaihi wasallam baay'ee isa jaalatan, innis baay'ee isa jaalata. Wanni agartee jiruun isaan wajjin jiraate jiru taphaatii hin turre. Nabiin sallallahu alaihi wasallam agartanii islaamummaa duras ummata biratti sirritti jaalatamaa turan. As-Saadiqul Amiin, agartee dhugaa dubbataa amanamaa. Nabii sallallahu alaihi wasallam haalli isaanii agartee Araba biratti, keessattuu Qureesha biratti sirritti agartee jaalatamaa kan ture isaan. Kanaafuu agartee ilmi kunis baay'ee isaan jaalate. Nama haalli isaanii gaariidha. Nama hundaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam wal qixxeessan. Hin jaalatanis, nama kana akka gaarii jaalatan, nama agartee gaarii waan tureef. Kanaafuu agartee haadha abbaan isaa ammoo mucaa kana agartee waliin rakkatan, hin soqan, halkanii guyyaa booyan, hin soqatan. Zamana sanis agartee akkuma Qureeshni jaahilummaallee keessa jiraatan, hajjii ni godhanii turu, umraa ni godhanii turu. Kanaafuu gosti isaa, gosti agartanii Zayd kun umraa godhuuf dhufan. Innaa umraa godhuutti jiran mucaa kana Ka'abaa bira argan. Hin beekaniin, innillee ni beekeen. Erga sanii hin galan kara biyya ofii. Kara biyya ofii wayita galan, eega hajjii geeffatan booda, abbatti himan ilma isaanii arguu isaanii. Abbaan sirritti gammade. Gammadee agartee waan fidiyaa ilma kanaa kafalu walitti qabachuutti gattaa'e. Walitti ni qabate. Agartanii wanni agartee kafalamu barbaachisaa waan ta'eef, ilmi kun akka agartee seera jaraa wayita sanitti akka gurgurame illee ni beeka, gabratti akka gurgurame. San booda agartee mallaqa kana walitti qabatee ni dhufe, Makka ni dhufe, Nabii sallallahu alaihi wasallam walitti bayan. Nabii sallallahu alaihi wasallam agartee eega isaan akka gaarii waan gaariin isaan dubbate booda, gosa isaanis ummata isaanis eega dubbate booda, agartee ilma keenya ka isin bira jiru san fidyaa waan kafalamu kafallee fudhachuuf dhufne jedheen. Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniin? Waan kana agartee irra gaarii isinii hin himuree jedhaniin. Maa inni jedhaniin? Mucaan kun hawaamamee filatu. Yoo na filate alhamdulillah, yoo na isin filate ammoo mucaa keessanillee ilma keessanillee mallaqa keessanillee fudhattanii galtan jedhaniin. Kanarratti walii galan. Mucaanis ni waamame. San booda maaltu argame laata? Mucaan agartee abbaa haadha abbaa isaa akkasitti agartee yaadee itti boo'e san hin filatamoo akkam ta'a laata? Mee itti dhufnee ilaala. Agartee inshaallah sagantaa kana boodaan itti aanutti ilaalla. Ammaaf raahaa goona. هذا والله أعلم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله. عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم.